Bakka dur magaalota hujii dhuunfaa irratti haasoytanirraa hujii hawaasatti isin amma waan biyya irratti haasa'uu jirta wallee laaffiftanii ilaaltan na fakkaata malee horii ummataa haajaa dhimma ummataa irratti haasawamaa jiru. Amma dhimma ummata jaarsa loon tiifatu xarafa biyyaa jiru, ka ooyiruu qotatu xarafa biyyaa jiru, dhimmi irratti haasawaa jiru dhimma sani. Kunilleen waan tokko, tarkaanfii tokkotu. Waan dhuunfaa haasawurraa waan ummatatti siquu jechuun maallaqaami. An madaalliin tiyya maallaqaaniimi. Hujii namni hojjetu tanaan na ajaa'ibsiisa. Namni dur wama maatii isaa haasawu, nutiin kun gariin keenya har'a waan ummataa, maallaqa ummataa, maallaqa jechuun biyya jechuudha, kanarratti darajaa haasawan ga'uun bareedaadha. Wanni harkaanu qabu laaftuu akka hin ta'in qofa qaceelloo beekuu barbaachisa. Oduma siinu, oduma siinu, oduma siinu goolii bira geenya. Ammatu teenyumaafuu goolii seenuu deemna. Kana bokkaraami akkasi beeka qaceellootti ta'u. Gaafa dura jalaa ol dhiibnu san waan laafaa fakkaata. Dhiibnee dhiibnee amma immoo seenuu jirra. Bakka jabduu akka ta'e dorgommii seenuu deemna. Dhiira bifaa ganda lola jedhan, hogguma dhudhuufaa karrabaatuun akka harree boojitu si beekee iyyee namti jedhe. Dorgommiitti ba'uu deemna. Aalama dorgommiitti yeroo sattaramanii ta'an namni hundi jabaadha. Yeroo dhokannee waan keenya oofnu namni hundi jabaa. Yeroo dorgommii seenan ammoo hedduu ulfaataadha. Dorgommiin bifa qabdi. Bifa sii tanaan dorgommii tana mooyee namni waan manaa ba'eef san argamsiisee godhuurra wanni jabaan jiru. Kuni kana harkaanu qabu. Wagga waan ufii dalagu namni hanga fedhellee guddachuun ni mala. Hogga guddattu teetiif guddatta. Maasha Allah, argatuma siin ja'an malee ashaaraan ati ummata biraa qabdu hin jirtu duuba. Har'a immoo guddinni kun, guddinni amma harkaa qabnu kun, guddina hawaasa guddifnu waan ta'eef maallaqa qofaami, ashaaraa hawaasa keessaa qabnatu. Namni waan kana miilaan lafa dhaabe har'a abboota tahee dildila ta'e, dildila warri duraa kun. Guyyaan namni nagayaan makiinaa isaa karaa ceesisu dhufuuf taa'atu. Kun immoo dildila. Shaamaadha. Bobayeeti warri kun. Warri amma irra jiru gubatee belbelee dildila ta'ee namni dugdarra sarra cehee ilmoon as booda dhuftu immoo waan kanatti qananiiti jechuudha. Yoo irraa faayidaa argatti jechuudha. Wanni hojjetaa jiru darajaa waan ummatatti akka seenne isin sun baanane, warra hojjetaa ture kanallee hin baanu, ani nuu kanan baanatu. Darajaa waan ummataa gubbaa akka geenye beekuu barbaachisa. Waan ufii yoo fagaate, waan mana keeti sii fi jaartii ta'e ijoollee ta'e hammanumaa irra wal dubbata. Hammanumaa irra lolus wal lola, wal ta'us wal ta'a. Wanni kun immoo waan akkasiitiimi, waan ummataati kun. Hawaasni nuti horii isaa hoogganuu deemnu miidiyaan beeku, Facebookan beeku, WhatsAppin beeku, waan takka hin beeku. Haasawa akka an haasa'u kana beekatu. Akkana hogganaabe. Achirra maxxansine, achi dabarsine, achis akkas goone hin beeku abbaan kiyya. Haasawa akka an haasa'u beekatu. Bakka bu'oota ummata kanaa haasawa akka an haasa'u kana ummatatti haasa'u. Saboo eessa jirra? Amma dura komii waan hin beekuufi beek. Namni keessa hin beekne wal komataa beek. Baankummaan raamistuun eessa kuttee? Maal dalagaa jira namni kunii? Haasawni jiru laafaan turree beek. Dhuga keessa hin beeku hawaasni keenya. Isin ammoo akkanaan haasa'u kanatti ittiin haasa'u achiin maxxansine, achirra goone, WhatsApp keenyarra keenye, Facebook peejii teenyarra keenye, peejii beeka abbaa kiyya. Osoo jaarsi kun, jaartiin tun na duraan mufanne, informationni manni kun itti deemaa jiru akka hawaasni kiyya kun beekutti bakka bu'oota hawaasaa dhaqqabaa deemuu qaba. Amma har'a asirra jirra, akkana deemaa jirra, bareedaa jirra. Yaa Rabbi, fiixa nuu baasuu fayyaa malee waan biroo maal isin godha? Nagaya uumna, hawaasa hooggannu wajjiin nagaya uumna jechuudha. Hawaasa ofii hooggannu wajjii nagaya uumuun murteessaa beek gisee hundaa'u. Hawaasni haa gandaan wal dhabu malee hawaasni nuti hooggannu hawaasa mixaaxa oowwaadhaa beek. Qibaaba oowwaa qullaa taa'uun ta'u wayoo irra buufte faayidaa argatta, yoon kaan mixaanni ofiif gubata. Akkasi beeki, hawaasni kun mixaaxa oowwaadha. Mixaaxa oowwaa kana informationa bareedaa kennaafii deemuun, haasawa inni beekuun itti haasawaa deemuun dirqama ta'a. Wal jabeessuun dirqama ta'a. Qajeelloon na hubadhaa. Namni gama duraa jiru kan waan kana hojjetu isaan warra komiin hawaasatii fi yoo alaan alaa fi wanni kunilleen isaan hin dhaqqabnellee yoo ta'e ammoo isin qajeellotti isin gorsuu fedhaan. Harree bakka kanaa wanni barbaadu hin jiru. Dhoortoo boontu tajanni beektaa? Dhoortoo boontu nama sadaqaa kadhatu ka boonu jechuudha. Akkana waa kalaami dhuguma qofan barbaadatu. Namni darajaa duratti namni waan takka wajji hojjatu akka maatii takkaa ta'uu qabatu. Shakkii fi zannii fi alaan alli mana kana keessa jiraatuu hin qabdu. Yoo ummata kanaaf hojjetuu deemna ka jettu taate. Namni waan haasa'u fuula dura taa'ee walitti haasa'uu qaba. Wanni zannii jedhan mana kana keessa deemuu hin qabu. Wanni wal shakkuu jedhan mana kana keessa deemuu hin qabu. Akka maatii takka, maatiin garilleen akkaa garan qabdu, maatii nagayaa takka taanee, qaama tokko taanee, waan ir'ate guutaa, waan dogoggore wal gorfataa, wal yaadachiisaa, wal barsiifataa wajji guddachuun dirqamni duraa kanatu. Namni yoo garii wama nyaata isaa yoo wal hin ta'in nyaata isaa qophaa'u illee nyaatu. Odoo achii wal qabu nyaata sanuu gannaqa yoo fedhe. Namni ofii wal hin ta'in waan kennaniifillee hiratullee hin beeku, nyaatullee hin beeku. Katabii kana naas himaatu. Nageenyi, jaalalti, kabajaan, ulfinni warra gama duraa baankii kana jiru, warra boordiitis ta'ee warra birootis ta'ee, kabajaa fi ulfinni jaalalli bakka kana jiraachuu qaba. Arra silaa baankii tanatti gaa abbaa tahanii maal jedhaniini hojjetanii hojjechiisuudhaaf namni isin kanarra jabaa jira. Ni jira ka isin kana irra itti aanu. Ammoo humnatti bakka tanaan dhuftan ni qabdanii anarraa taakka jaa. Bilcheessine, firii midhaan firii guurree daakne, bukeessine, qibaabni irra buufamu jira, akkana wakalaame biddeena buusuu ni beeynaa naafiyati amma. Maa maaliif osoo namni beeku ni beeyna jaa, namni hin beeyne immoo biddeena kana buusnee irraa fuunee akka namni nyaatu godhu irratti muuxannoo ani hin qabu duuba. Hin qabnu gariin keenya. Izan amma namni biddeena buusuu beeku. Akkuma Haajii Alii finnetti kan hoogganame qajeelloo katabaa kana. Akkuma isaaniitti namni qooshaa bukaawe kana biddeena buusee uummatatti dhiyeessee harka dhiqadhaa nyaadhaa jiru dirqama duuba. Walumaaf gallaame yoo kiyya. Kanaatu nama fida amma. Hujiin takka guyyaan isiin fashaltu, guyyaa namni muuxannoo isiin qabne itti aane, guyyaa san badde hujiin tun. Namni kaatimaa isiin laala, kaatimaan laaliin guyyaan badde guyyaa namni waan kanaaf abbaan ta'in yoo muuxannoo isiin qabne, yoo waan kana hin beeyne itti aane sababa adda addaatiin guyyaan dura isiin badde guyyaa sani. Miskiinni immoo guyyaa macarrashaa darsi qalalaw jee dhagaya duuba. Akkasiimi hujii abbaa beekutu itti aanatu. Nama muuxannoo hujii qabu itti aana. Yoo ilmi kiyyaa fi kee kana waan kanaaf qophaawaa ta'e, maasha Allah, waan abbaan isaa qoosha wanni daakee biddeena irraa fuudhee bareedaadha. Yoo qophaawaa hin ta'in ammoo uf qopheessuun isaa dirqamatu. Bakka abbaa jala ija qabatanii yoo boordii jala ija qabatanii dhufanii mitun bakka hujiin nama fiddu. Kuni itti amanaa ta'uu qabna kanatti duuba. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gaafa hijiraa bahe, nama hijiraa imala hijiraa kana jechuun waan laafaame, namni imala hijiraa san karaa nabii keenya agarsiisu sallallahu alaihi wasallam nama tokko kaniiwun islaamawiin ka mushrika kuffaara Qureeshii san hireeffatan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Akka kuttublee Jabuutii nama geessuu turni beektanii hireeffatan. Maaliif namticha kiristaanaa kana waaqeffataa Qureeshii kanatti akkamii amane nabiin? Akkamii ummata islaamaa dhiisee imala jabduu tana namticha kana godha? Namtichi kara beeka, joogiraafii dachiisanii beeka, karaa gabaabaa fi dheeraa beeka, karaa itti miliqanii fi jarri kurree dhokatee deemu jira, karaa itti miliqan beeka, muuxannoo kanaa qaba. Kutubleedha namtichi. Akkana kanaami. Izan nabiin namticha kana hireesse sallallahu alaihi wasallam. Hujii jabduu san namticha amanin kanatti aansee duuba. Sababaan maali? Hujii beeka namtichi kun. Namni biroo kasilaa nabiif ruuhii dhabu hujii tanan beeku. Isiniif gala afaan kun? Hojiin namni isii beeku yoo itti hin aanin guyyaan isiin fuula gaggaragalte guyyaa sanidha. Kuni waan akkasii ta'uu qaba. Walirratti amanuu qabna, wal jala deemuu qabna, wal dhagayuu qabna. Hawaasa keenyaaf informeeshina bareedaa kennaa deemuu qabna. Hojii kana wareegama, hojiin bakka wareegamaa jirti amma. Bakka itti namni wareegama kafalu. Waan kana barsiisuu, biyya barsiisuu fiinellee daqiiqaa muraasatti wanni lakkaa'ullee nuun feesu an akka kiyyatti akkuma isaan jaaddu. Piraanchii lakkaa'uu dhaame. Ka bizaat xiraat waan jarri juusan gartee qulqullinaan humna laalaa deemuun dirqama taatu. Wanni bubbulaa lafa baree fi wanni fiigee gad deebi'e immoo bareedaan ta'u duuba. Mana ona akka xeenaa xaabiyaa baadii wanniidhaa ka namumti lama ol seenu ka biraanchin numa teessu ta'ullee hin feenu duuba. Akkana hogganaafi ta'uu hin feenu duuba. Mana namni seenee haajaa bahee bahu ta'uu qaba duuba. Kuni warra beekuuf dhiifna, warra hujii kanaa beeku. Ammoo nuti hujii eega maaliif biraanchiin teenya bakkuma lama taate, bakka sadii taate, a'aa komii kanaami. Amla akkamit deemaa jirraa, guddinni keenya akkamit deemaa jiraadha wanni laalamu. Bakka jabduu gubbaa geenye. Rabbilleen fiixa nuu haa baasu. Rabbiin ummata tokko ka tokko tahe, ka niyyaa bareedduu qabu, ka hujii itti ramadame bareechu, nama san qofa nassara Rabbiin. Akkasi beekaa kana. Rabbiin waan qulqullii qeebala malee waan laaqanii oofan hin qeebalu. Sin nassaru akkasitti. Akkam godha? Ganduma wajji si dhiisa. Hoga ganda wajji hafte nama irra afaan qabuu fi karra maallaqa qabuu fi karra hujii beekutu kiisha si kaayatee si bira kutatu. Akkas katabi naas hima kana. Li'annahu Rabbiin qabdu ati Rabbi akka inni barbaachisu ittiin dhiyaanne jechuudha. Amaanaan, qulqullinni, wareegamni hujii tanaaf kafallu damooza laaluu osoo hin taane. Horii uummata irratti damooza hin laalan. Damooza fudhadhaa waan Rabbi isinii kenne. Silaa damooza malee hojjettanii. Eessa jira hojiin damooza malee hojjetan? Wanni immoo nuti itti amannu aqiidan teenya horii uummataa hojjetaa jirra. Uummata keenya guddisuu jirra. Wareegama waan uummataati, waan lammiiti. Kana kafalu jirra har'a. Har'a dubbiin waan yeroo tiyya eeggadhee seenee baheedhaatiimi. Maaliin galmeessee maaliin fayyadee irratti wareegama kafaluu nu barbaachisa. Kanaafuu gaa yaatii tisa jeejee duuba. Baaduu daaytee daaytee booda danfatti booda aantaa dhaaphu jeejee duuba. Tiitiin siree baaduu keessa yoo bu'e numa darbita rakkoon qabu. Laakiin danfa keessa yoo bu'e bahuun hin jiru. Masii galee ooftaa ooftaa harree kana abba fiddaa jedhe namtichi harree hatee naggada eegalee duuba. Harree hateen. Maal jeen jettu yaa namtichana ooftee ooftee harree kana abbatti geessuu taata jeen je abbaa jalaa baddetti. Naggadaan deemaami nuti amma deemnee xarafarra jira. Kana wakalaame harree abbatti geessan ta'uus hin qabdu. Kana wakalaame harree oofanii abba geessanis ta'uu hin qabdu. Tiitisa danfa keessanis ta'uu hin qabdu. Akka baaduusee bakka akka gaariitti of eeggannaan faaruun teenya faaruu uummata keenyaati. Fashalli keenya fashala uummata keenyaati. Uummata keenya qofaami uummata islaamaati. Hujiin tun hujii islaamaati. Hujiin tun miila lamaan dhaabbatu jechuun islaamummaan faarfamte jechuudha. Edaanuu hujiin gara islaamatiin dalagamu faayinaansiin islaamaa edaa bareedduudha jechuu garsiisuu deemna. Asii dubbiin hamaan duuba. Akka lammii qofaami bakkiti hamtuun asitu. Hujiin kun milkaawee yoo argate argame warri amma dura ribaan hojjetaa turee fi haganaa hojjetuudhaaf halkanii guyyaa nurratti lallabu kunilleen numa ajaa'iba hiraata hin qabne qorii dhiqatu jeetu. Dilli dhaadheessaa kun nurratti dhaadheeffamaa jira. Akkana hookanaafi nuti immoo baankii faayinaans dhalaarraa qulqullii dhaabaa jirra duuba. Tolinni har'a baankiin tun bareeddu islaamummaa itti faarfama galata rabbi irraa argata jarri hundu. Maallaqa qofatti hin laalinaa. Waan faayinaans tajriba biyya sanarraa wanni kun jalqabarra jira. Bareeddee mul'atuun siidhaa nama biroollee edaanuu wanni faayinaansii islaamaa edaa dhugumaan rabbiin jee dhugumaan amantii wajjin dhugumaan qulqullii waan jiru kun har'a hojiirra jira. Faayinaansii islaamaa waggaa jennu nutuu beeynu bara. Kitaaba irratti beeyna malee lafa irratti miilan deemtu ammuma arguu deemna bara. Lafa gabbuusaa yoo jennu nutuu leenjii haajamnaa beek nutumtinuu. Wanni kitaaba dubbiftee fi talafa dalayde samii dachii beeki baabaa kee. Wanni teenya dachaadha har'a. Hojiin teenya dacha itti gaafatamni keenyas dachaadha. Akka amantiitti, akka ummatatti, akka hojiitti. Kanaafuu inshaallah bareedaa bareechaa rabbi isin haa gargaaru. Isinii namni hawaasni keenya dirqama ture isin eegaa jira isin wajji jira. Waa hundaanuu akkuma reefu ta'u obboleessi tokko achii dubbatu rabbi hojii sana bareechee rabbi kaatimaa isii haa tolchu. Warra harka isirratti hujiin bareedduun argamtee uummanni ufillee itti gammade rabbi nu haa taasu. Qur'aanni akki jiru inna kathiiran min al-khulaxaa'i la yabghii ba'duhum alaa ba'din jedhe. Illa alladhiina aamanu wa qaliilun maa hum. Hedduun nama sheerii wal zallamaa jedhu. Kan amma qur'aanumaa isin nutti farrise hin jiinaa. Wawwallee ta'uun barbaachisu. Isinitti farrisuumi dhugaa isin agarsiisuu jira. Miskiina. Babbareechee du'aayii godhee deemuun hin beekaa baran. Hin beekaa bara. Du'aayii godhee amma hulaa tana bahu isin kunuti mabsuut akka taatan qacellotti hin beekaa beeki baabaa kiyya. Laakiin akkas hin fedhu seenaadha bakki kun duuba. Akkas hin fedhu duuba. Akkas hin fedhu duuba. Qur'aanni kiju wa inna kathiiran min al-khulaxaa'i la yabghii ba'duhum alaa ba'din. Gaafa maal jedhaniin jimaa misraaq Oromiyaa moo maal jedhan waan tokko isa laga raabne gaafa uummanni keenya sanirra wal lolaa jiru madrasaa jadiidaa keessa an tafsiira bakka kana garaayisuu jira masgida Baabur Rahmaati. Waan kana baanan jeen duuba ganda kana wa inna kathiiran min al-khulaxaa'i jechuun warra wal lolaa jiru kana. Tafsiirri na huun dhibne gaafa san. Li'annahu jarri wal lolaa jira. Na huun dhibne khulaxaa jechuun warra sheerii kana hunoo kana. La yabghii ba'du gariin gariirra daangaa dabraa jee Rabbiin wal miidhaa jee jarru kun warra amane malee jedhu. Warri amane immoo muraasa jedhu isaan kana. Warri waan kana hojiitti hiiku muraasa jedhu. Ufillee hin irraanfatiin. Hedduu warra sheerii Rabbii jee kun amiinii fi walillee ni miidha jee. Rabbi sanillee nurraan godhu inshaallah. Isaan gaa amna bareedduu tanaan Rabbii keenya qabannee wal walitti wal qabannee amaanaa Rabbii qabannee irbuu tanaan abadan Rabbiin nama hin kuffisu duuba. Shira Rabbiin namarratti hin dalagu abbaa ofiitti dalaga. Waan ati eegalte sin murteessa malee sirratti hin dalagu. Maraataa karaa fiiguun namtichi dhufee boo eessaa dhufte jennaan aakhiraan dhufe jee bar. Qajeeloo dhageeffadhu. Eessarraa deemte boo jennaan aakhirarraa hin deema jee. Aboo wannummaan nu dhibee wama aakhiraa kana. Hoggu takka qabriis nuun jette sheekkotiin. Siraaxiis jedhanii ibidda jahannamis jedhanii lubbuun asin nu galte. Mee waanuma ganda sanii nu odeessi yaa abbaa jeen jee. Yaa adeeroo balaan achi gadi hin jirtu abbumaa fudhatee dhaqaa jeen jee maraataa. Shuuf maraataa kana. Balaan gadii san humaan jiran jee abbumaa asii fudhatee dhaqaa jee. Asumaa namni geeffata malee jee. Kana waa kanaa abadan Rabbiin balaa nutti hin fidu. Abadan fashala nutti hin fidu. Abadan yoo nuti fashala finne malee. Kuni wa'dii Rabbiiti. Abadan inna Allaha lan yughayyir dhalika bi anna Allaha lan yughayyira ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Rabbiin godhii ummata tokkoo godhe guddina tayaa qabeenya tayaa aangoo tayaa abadan irraan jirjiiru hanga isaan jirjiiramanitti jedhu. Kuni baay'ilama Rabbiiti. Abadan Rabbiin balalleen nun tuqu, gufulleen hin tuqu, nuti namallee hin dhabnu, namilleen bareedan nu dhufa, nuutu niyyaan teenya bareedduudha. Hojjatalleen kanuma bareedaa ka guddatuu fedhu Rabbi nu bira fida duuba. Hin sodaatinaa kana. Magaalaan guuttee isinitti hin fakkaatin gizee garii akkas hin ta'inaa duuba. Namni bar markaattoo kanaa naggada waan eegaluu bar. Dhumee fakkaataa bar. Kana hoo karaa be. Maali irraa eegala dhumtee fakkaata fixanii. Nami tamasaa fuudhe malee keenya hojjetaan taa'uma jira duuba. Keenya taa'u jira duuba. Namni ka ufii fuudhe keenya ta ka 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 amata baranaa ka eebbifame guddisaa deemna barsiisaa deemna wanni ta ufii qooshaan ka ufii jiisanii bareedaadha. Ka bakka biroo jiidhe buusuurra ka ufii jiifte gaarii. Hedduu ijoolleen ta eeguma baankii tana maqaa dha'uu eegalle eebbifamte ijoollee laaftuudha. Gariin tana eeggatuu ka taa'us ni jiraa beek. Hin sodaatin. Nuti namni keenya hin tuqamne gandi ka ufii guure. Gara garaabe. Rabbi nagaa nu haa taasisu. Salaamu alaikum.